Akkam jirtan hordoftoota chaanaalii maatii ASTECH YouTube hunduaf. Nageenyi badhaadha jecha har'a viidiyoo akka malee bareedu tokko qabaddee isinii dhiyaadhee jira. Viidiyoon keenyas egaa YouTube chaanaalii tokko erga barannee hojitti eegalleen boodatti akkamiin maal fa'aa yoo goonne sabiskiraayibara akka itti guddifannu siistamoota hedduu jira. Siistama san keessaa har'a akkamiin subscribe itti guddifna kan jiru mata duree taayitilii fi diskiripshinii YouTube chaanaal yeroo viidiyoo ol baanu akkamiin akka itti tolfan waliin ilaallu. Egaa viidiyoo tokko chaanaalii keenya irratti yeroo ol baafnu maal guutuu qabna? Biroozarii irra galuudhaan chaanaal YouTube chaanaalii keenya irra seennaa jechuudha. Akkanatti your channel jechuudhaan our chaanaalii filannaa. Erga our chaanaalii keenya kanatti filanneen boodatti maal goona upload or create upload viidiyoo godhuudhaaf create isa jiru irratti tuuxaa jechuudha. Create erga jetteen boodatti upload viidiyoo kan jiru sirba upload viidiyoo ni eeyida steppii kana siifida. Erga kanatti siifideen boodatti select file sinjaa viidiyoon ka'ee iddoo jiru barbaaddee ol baafachuudhaaf deemta. Viidiyoo ma ta'e tokko amma fakkeenya waan ta'eef viidiyoo ta'e tokko ol baafanna. Akkanatti open jennaani. Erga akkanatti open jenneen boodatti taayitiliin keenya maal ibsa? Viidiyicha keenya ibsuu qaba. Viidiyoon keenya kan sirriitti ibsamu iddoo kanatti taayitilii iddoo yoo kanatti. Waa'ee maalii akka ta'e maal ibsuu akka barbaadu viidiyicha keenya ibsasaa sirriitti asirratti barreessuu qabna. Egaa har'a barnoonni keenya kanarraa taayitilii fi isatti aanu diskiripshin kan jiru kana akkamitti akka guutuu qabnu kan isiniif ibsuu taa'aa jechuudha. Taayitilii irratti yeroo taayitilii barreessitan tokkoffaa taayitiliin viidiyoo keessan sirriitti isin ibsuu qaba. Lammaffaa taayitiliin keessan kan nama harkisu ta'uu qaba. Yeroonii fi taayitiliin keessan kan nama harkisu ta'uu qaba jedhu maal jechuudha? Taayitiliin ati viidiyicha hojjettee akka malee bareechitee miidhagsitee hojjechuudha qabda jechuudha. Sanumaan amma namni yeroo baay'ee kan subscribe si godhalleen maal laalaa ni seenaa notifikeeshiniin isaaf ni dhufaa. Yeroo ni fayyadu viidiyoo ol baaftu taayitilii ilaalaa jechuudha. Barreeffamni san akka malee bareedaa taanaan dafee viidiyicha banee ilaala. Saniif amma fakkeenyaaf yeroo ni taayitilii barreessinu qubee jalqabaa qubee guddaa ta'uu qaba. Akkamiin akka subscribe ittiin guddifannu kan jedhu ta'a. Biyyattii yoo barreessite namni baay'een subscribe si godhuu danda'a. Akkasumatti viidiyichi keetis kan nama harkisu egaa. Viidiyichi kee kan nama harkisu ta'a. Subscribe akkatti guddifannu yoo ta'e barreessite namni dafeeti ilaala jechuudha. Itti aansuudhaan diskiripshinii irratti wanni barraa'u qabu maali? Yeroo hedduu YouTube chaanaalii banannee viidiyoo hedduu ol baafnee akka malee hojjettus viidiyicha ta'ee iddoo baay'eetti ni ilaalamu ta'a. Sababni isaa diskiripshinii irratti waan barraa'u. Diskiripshinii irratti sirriitti waan ibsu qabu jira. Maal jettee eegaluu qabdaa diskiripshinii irratti? Diskiripshinii irratti wanni jettee ibsu qabdu maali? Haashtaagii fayyadamtee wantoota adda addaa barreessuu qabda. Amma fakkeenyaaf YouTube or music namni Oromoon akkas ilaaltu yoo barbaadde Oromoo jettaa ni jira. Fiifuu kana sii dhufa. Haashtaag jettee ni Oromoo TikTok yookaan subscribe YouTube Oromoo midhaan jettee Tekno jettee Oromoo Tekno jettee haashtaag jecha akkasumatti haashtaagii hedduu barreessuu dandeessa jechuudha.
hashtagi eddu barre sudan description re video chire akka akambare gute gutu dandis hanaga akkamale world wide te akka video chire mulatu han sigur titling ke barida tawqaba description ke dis barida tawqaba chu ega hanuma arraf video ke nya hanuma mer subscribe nun godin subscribe kan goton singa bacha nage anturan singa ASTECH subscribe goda galatoma.